Koottaa koottaa yaa dargaggoota, hojjedhaa hojii si fakkaata, dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata. Warahmatullaahi wabarakaatu. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. صلوات ربي وسلامه على محمد بن عبد الله، وبعد. Obboleeyyan kiyya dargaggoota magaalaa Bulbulaadha, akkam jirtu? Nagaa fayyaa qabdanii? Yeroo hedduu karaa kana keessa sagantaa adda addaatiif nin deema. Laata eegaan magaalaa isinitti aantu Baatuudhatti sagantaa dargaggoota arke booda, sagantaa naannawni kun dhiiroo yoom sagantaaf na afeera jeen isinuma kajeelaa ture. Gizeen karaa kana deemu magaalaan tuniis sagantaa irratti dhufee dargaggoota fuula dura dhaabbachuu hin qaba, tanaas dhaabbachuu hin qaba jeetumaan kajeelaa ture. Har'a fuula dargaggoota fuulli isaanii bishaan fafakkaatu, ijoollee qaqaccee fuulli isaanii ijumaan gizee ilaalanuu bareedu, dargaggoota hundi isaanii, irra hedduu osoo hin ta'in hundi isaanii mata gurraadha. Dargaggoota akkanaa kana kan hogguma ijaan silaaluuhu, hogguma sagantaa sirraa dhaggeeffatuuhu, direct waan ati himu jirtu sirraa fudhachuu isaa beektu, kayoo ati ajajje daqiiqaa takkatti waan ati ajajje san godhetti amantu, dargaggoota akka keessanii kana dura dhaabbachuu kiyyaaf gammachuu guddaan na dhagahamaa. Galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Warra dargaggoota kana kana qopheesse, daa'iiwwan keenya, sheekota keenya, ulamaa'ota keenya kan fuula keessan dura jiran kana ka isinii wajjiis akka wal agarru nuu mijjeesse, baay'ee ulfaadhaa, galatoomaa, hojii dhalootaa hojjechuu jirtanii hin jaa. Namni abbaan kufe homaa rakkoon qabu, kufee keessaa baha. Namni ilmaan kufe garuu kufee daaraa tahaa jaa. Wanni nuti gammachiisu, keessa keenya wanni nu gammachiisu, ilmaan kufaan jirru, ilmaan keessaa bahaa jiraachuu keenyatti keessa keenya dhibbaa dhibbatti itti gammadatu. Naannoon kun naannoo sodaa hedduu, sodaa hedduun qalbii teenya keessa jirtu. Egaan naannoo kana dhufee isin arkuu eegale, sodaan qalbii tiyya keessaa baate. Isin kana qabnaa, wanni takka wanni sodaan hin jiru. Allahu akbar, Allahu akbar. Koottaa koottaa yaa dargaggoota, hojjedhaa hojii si fakkaata, dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata. Koottaa koottaa yaa dargaggoota, hojjedhaa hojii si fakkaata, dhaloota dhufuuf abbaa taarikaatti taata. Kottu haa hojjennu. Diin keenyattis maqaa goonetti, ulamaa'ota keenyattis maqaa goone, ifitti illee maqaa goona. Dargaggoota keenya, fedhii hojiitii isinirraa mul'ata, haa hojjennu, mee kotta isiniin jechuun barbaada. Dubaarra har'a wanni bakka tana dhufneef, sagantaa tana irra yaamamneef, kaka'umsi isin keessaa ka'uu fi haalli isin itti sagantaa qopheessitan kun sheekota keenyaa fi ulamaa'ota keenya kan isin dura jiran kana garamitti oofu jira. Ijoollee teenya tana miidiyaa haa bannuu fi waltajjii yaamnee. Har'a dubartoonni ala jiran irra hedduun maskootaan nu ilaalu jiran, irra hedduun akkatti ta'anii nu ilaalan rakkataa jiru. Naannoo kana miidiyaa isaan fakkaatu tokko uumneeti mana manallee ta'anii akka qalbii isaaniitti akka nu dhaggeeffachuu danda'an haa goonu yaada jedhutu jira. Yaada bilchaataadha. Yaada fudhatama qaba. Hedduun irraa gammade. Keessi kiyya hedduu dhadhaan dhuge dubbii tana giseen dhaga'u. Dhugumattuu dardaroonni naannoo sanii, dargaggoonni naannoo sanii, hawaasni naannoo sanii kaka'umsa isaan keessa jiru, fedhii isaan keessa jirurra waan kana dalaguun itti xiqqaata, kana shan jaa hojjechuu ni danda'a waan jiru qalbii tiyya keessa jira. Allahu akbar. Ni dandeenya moo hin dandeenyu? Addunyaa tana gubbaa jalqaba mucaan dargaggeessaa tokko osoo taa'ee waan namni hin yaadne walitti uumuu, namni taa'ee nama kalee daawaa isaa dhaggeeffanne san manattis gallee waa inni jeerra deebinee dhaggeeffachuu qabna, ijaan isa laalaa jechuudhaan yeroo jalqabaatiif TV bara 1884, ama 139 dura TV uume. Dargaggeessa mucaa xiqqaadha. TV uume akka hawaasni TV daawwatu, gandi naannoo isaa TV bitatee ilaallatu, daawwatu taasisuu danda'ee jira. Ama dhibbaa fi waan umriin isaa ama 139 duraati TV'n chaanala TVdhaa banachuun. Nuti duuba waan ama 139 dura addunyaan hojjette arra hojjechuun nutti ulfaata? Nutti ni ulfaata? TV'n lakkumaan muuxannoo adda addaa arkachaa, muuxannoo adda addaa arkachaa, biyyoota addunyaa guutuu keessa faca'aa, hojii mucaa sanii addunyaa guutuu wal geesse. Naa fi atis addunyaa tanaaf waa uumuu nurraa barbaachisa. Hawaasa keenyaaf waa uumuu nurraa barbaachisa. Hawaasni addunyaa tanarra jiru har'a 8 biliyeena. Hawaasni 8 biliyeena. Hawaasni 8 biliyeena waan taa'ee daawwatutti haajama jechuudhaan warri biraa hojii, dargaggoonni biraa hojii cimtuu hojjechuu jira. Hawaasa isaaniitiif. Amantii isaaniitiifis waa hedduu hojjechuu jira. TVleen amantii keenyaaf faallaa biyya teenya keessa TVlee 60 olitu jira. Amma gara 80 fi 90tu ga'uu hin dhabu. Akka Islaamaatti TVlee qabnu odoo hisaabdanii akkuma quba kiyyaa kana lakkaa'itanii fixuu dandeessu. Muraasa jechuuf abbaa sadii afur lakkooytu. Akkasiimi? Tanaaf nuti hawaasa biyya tanaa keessaa dargaggoota keenya 80% oli nuyi. 80% ol qabannee hojjechuun nutti ulfaata? Nutti hin ulfaatu. Kanaaf kottaa haa hojjennu isiniin jechuun barbaada. Dura if keessatti haa hojjennu, lafa teenyarra ni hojjetama. Dura if keessatti haa hojjennu, lafa teenyarra gadhaamna isiniin jechuun barbaada. Akka addunyaatti dhiifnee akka biyya teenyaatti yoo ilaallu, yoo akka addunyaa ilaalle, biyyi Indiyaan qofti TV 1600 ol qabdi, chaanaala adda addaa jechuudha. Biyya teenya mana manatti, jiddu galeessaan mana manatti TV meeqaatutu Itoophiyaa keessatti namni taa'ee ilaalu jira? Hoggaa jettu TV 7 miiliyoona oliitutu mana mana namni galfatee ilaalu jira. 7 miiliyoona ol bakka ifaan gahee jiru kan TV mana isaanii bitatanii jiru nama 7 miiliyoona olii, uummanni Itoophiyaadhaa kan TV qabu. 7 miiliyoona olii kana maaltu irra dabru jira? Manni TV'n irra seene kun hundi ummata challengeiidha. Ummata jijjiirama hawaasaa irratti olaantummaa qabu. Baadiyyaa naannoo kanaatiif olaantummaa magaalaa tanaa qaba. Akkasii baadiyyaa naannawa hundaatiifuu magaalaa isaaniitu diinaggeedhaan waa hundaanuu magaalaa naannoo isaaniitti harkaa qabu. Uummanni ciccimaa fi yaadaa fi waa hunda bu'ee baasu bakka tana jira. Magaalaa hund namni 7 miiliyoonni kun uummata Itoophiyaa guutuudhaaf uummata challengeiidha. Kanaaf uummata 7 miiliyoona ka TV bitatee manaa qabu sanitti akkamitti chaanaala tokko nutis binnee maqaa bareedaa tokkotti moggaafnee gabbaasna waan jiru dargaggoonni naannawa kanaa kaasanii sochii bareedduu irra jiran. Dargaggoota keenya, aalamni osuma asiin kunis miidiyaan jiru, dargaggoonni akka keessanii, mucaan dargaggeessaa tokko barataan bara 1994 akka lakkoofsa addunyaatti Facebooka waan jedhamu saahiboonnummaan isaa akka wal qunnamaniif Facebooka bane. Saahiboota ijoollee mana barnootaatiif bane inni. Wooma san guddisee arraan tana Facebookni nama addunyaa 8 biliyeena ka jiru keessaa namni 3 biliyoonni addunyaa tarra nama 3 biliyoona itti wal qunnaman. Facebooka nama 3 biliyoona fayyadama guyyaa har'aan tana. Bara 2023 kana keessa nama 3 biliyoona Facebook hordofu. Sanirraa warri daily waa post godhu fayyadamu. Nama 2.1 biliyoona Facebooka fayyadama dura. San keessaa nuti eessa jirra waan jiru if laaluun hedduu barbaachisaadha. Nuti akka dargaggootaatti maal mee feesbuukuma fayyadamnee maal irratti post godhu jirra? Gara diiniin maaltu deemu jira? Daa'iwwan keenya akkuma kanatti feesbuuka bananii intala qullaa teessu gubbatti harkaniin "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم" jaanii lafa kaayanii jiran. Dargaggoonni hiree dubbachuudhaa harkatan baalagee fi kun hundi gubbatti ol yaate achi gubbaa yoo bobsituunti. Waan hin taaneef waa hunda hawaasa gurra buusu jirti. Nama biiliyoona 3 addunyaa tanarra jiru hunda messageiin isaanii yeroo takka geessi. Ayirooppaa ka jiru, Eeshiyaa ka jiru, messageiin isaanii yeroo takka geessi. Hiree tan namni itti fayyadamuu qabu daa'iiwwan ture. Daa'iiwwan keenyaas itti fayyadamuu qaban jechuudhaan miidiyaan kun sochii bareedaa feesbuuk irrattis banatee deemaa jira. Yuutuuba arraan tana namoota baay'eetutu yuutuuba fayyadama. Gara nama biiliyoona 1.7 addunyaarra yuutuuba fayyadamu. Gara kanaanis dhufanii deemaa jiran. Kanaaf nuti gara yuutuubaatiin eessa jirra? Yeroo ammaan tana naannoo hedduutti 4G ta'ee jiran tarneenni dargaggoonni keenya daawaa irratti "بلغوا عني ولو آية" sheekonni keenya miidiyaa kana gubbatti ol yaa'anii haasa'uu irratti, daawaa isaanii dabarfachuu irratti, darsii barsiisan dabarfachuu irratti, daawaa dabar daawaa godhan hunda dabarfachuu irratti eessa jiran? Gama kanaanis sheekotiin keenya, ulamaayin keenya, namni bakka tana dafee naqee waan kana sheekotii teenya gamana dhiibuu qabu eenyu? Isin dargaggoota. Bakka tanaan dargaggoota keenya hedduu galatoomaa jechuun hin barbaada. Warra sagantaa kana yuutuuba irratti suumee sagantaa hedduu deemu jira, dambaliidhaan harkutti hin jira jechuudha. Dhiyoonya kana kan dhufe TikTok akka addunyaatti Google irratti illee dhiibbaa fidee, feesbuuk irratti illee dhiibbaa fidee, hunda isaanii lafatti haruudhaa kan deemu tokko eenyu? TikTok. TikTok yeroo dura barattu dubartuma ququllaata akkasitti as yaasa. Sheekotiin hundi ilaaltee irraa baqatte. Uu uu, kana kaaddaan dhufe jaan. Xabiyaan social mediadha. Guyyuma ati fayyadamtuu eegaltu dura waan akkasii si gadhiisa. Gaafa ati nama akka sheekotii, nama diin, waan diin irratti dabarsuu fi waan diin laaluu eegalte, waan ati laaluu feetu qofa sii fita. Waan biraa siin fitu. Waan ati laaluu feetu qofa. Hedduu doktorota gurguddaa fi artificial intelligence gurguddaatu achirratti dalagamee jira, waan ati feetu qofa sii fita. Saniif waan hawaasa biyya tanaa guutuu jijjiiruu dandeessu irratti dalayde jechuudha. Dargaggoonni keenya lafa ol kaa'anii yoo waan gaarii qofa post godhuu eegalan, Itoophiyaa keessa waan gaarii malee wanni takka kan seenne, wanni ija naman tolle kan seenne godhuu ni danda'ama. Hundi keenya lafa ol kaanee naannoo kana yoo irratti dalayne, waan gaarii post godhuu, jecha gaarii post godhuu, daawwaa babbareedduu sheeyni arrajummaa irra godhe irraa waraabnee post godhuu yoo kana eegalle, daawwaa sagantaalee qaraatii ustaazni taa'ee qaraatisu bareedduu, jecha babbareedaa keessaa ciccirree irratti ol baasu yoo nuti eegalle, wahuma san fakkaatu qofa ta biyya alaatiif ta biyya keessaatti nuuf fida malee waan biraa nutti hin fidu. Kana hubachuudhaan waan har'a ijatti hin tolle tana jijjiiruu namni danda'u eenyu? Isin dargaggoota jechuudha. Waan aadaa teenyaa fi naamusa biyya teenyaallee, aadaa teenya, shari'aa teenyallee balleessu taasirratti arginu tana jijjiiruu ni danda'ama. Ni danda'ama. Kanaaf kanaan kana hubachuudhaan dargaggoonni keenya nama biiliyoona 1.6tutu TikTok hordofaa irra TikTok fayyadama addunyaa irratti har'aan tana kana keessaa jechuudha. Kana keessaa Itoophiyaanis takka. Kanaaf social mediaan inuu wantoota akka reediyoo, TV kana hunda kuffisanii namni manuma karaa deemaa makiinaa isaatiin ooffachaa, namni saayikila ooffachaa laaluu eegalee jira. Waan information dhaga'uu fedhu dhaga'uu eegalee jira. Kanaaf namni irra hedduu TV dhiisaa deemu jira. Kanaaf bakka tana irrattis akka sirriitti hojjetamu taasisuuf gurmaa'inaan, tokkummaadhaan yoo hojjettan bakka barbaannu gahuu ni dandeenya jeetii yaada. Google nama biiliyoona 1.5 oliitu hordofa, addunyaa irratti fayyadama. Kana keessa nuti dargaggoonni biyya teenyaa eessa jira waan jedhus laaluun nurra haa jiraattuun isiniin jaa. Tanaaf yaa dargaggoota keenya, kottaa hojjennu nutis. Dargaggoonni addunyaadhaa business biyya biraallee gara social media kanaan gara biyya fi dhiibuu jiran. Business illee itti fayyadamu jiran. Nutilleen waan gaggaarii hojjechuudhaan, waan namni hawaasni keenyaa fi aadaa teenya hordoftuu fi shari'aa teenya hordoftu qabachuudhaan, social media soggaa fayyadamnu naamusa hawaasa keenyaa haa eeynu isiniin jechuun barbaada. Naamusaa fi shari'aa teenyaas haa eeggannu isiniin jechuun barbaada. Kottaa, kottaa yaa dargaggoota, hojjedhaa hojii si fakkaata, dhaloota dhufuuf abbaa taarikaati taata. Tarkaanfiin irra tarkaanfannu dhalootaaf ifaa. Dukkanni kee hammaatee yoo tahellee cufaa. Gufuun arra buqqifnu, bosonni arra baafnu ni taati dhalootaaf ifaa. Ka'ii tattaafadhu, barii gaggaafadhu, hayyuu dubbifadhu, sammuu teetiif waan gaarii kaayadhu. Dhaloota dhufuufis ka'ii dabarfadhu. Dhaloota dhufuufis ka'ii dabarfadhu. Kottaa, kottaa yaa dargaggoota, hojjedhaa hojii si fakkaata, dhaloota dhufuuf abbaa taarikaati taata. Karaa Rabbii qabannee yoo wal jala hordofne, yoo wal dhageenye tokkoomne, diin keenyaafis, eenyummaa keenyaafis, hawaasa keenyaafis baraara guddaa taana. Eenyummaa keenyaafis, hawaasa keenyaafis baraara guddaa taana. Namni abbaan kufee ilmaan keessaa bahaa, kan ilmaan kufee kufee daaraa tahaa. Kottaa yaa ummataa, kufuu jalaa bahaa. Kottaa yaa ummataa, kufuu jalaa bahaa. Kottaa dargaggootaa, wabii diinii tahaa, ifii fi sifii tahaa. Osoo ati jirtu akkin taane maa tahaa? Osoo ati jirtu akkin taane maa tahaa? Kottaa, kottaa yaa dargaggoota, hojjedhaa hojii si fakkaata, dhaloota dhufuuf abbaa taarikaati taata. Kottaa, kottaa yaa dargaggoota, hojjedhaa hojii si fakkaata, dhaloota dhufuuf abbaa taarikaati taata. Kottaa, kottaa waan gaarii haa hojjennu dargaggoota. Kottaa waan dhalootaaf illee lafatti hafaa hojjennu. Kottaa Quraana haffaznee masgiida haa salaachisu. Kottaa Quraana haffaznee addunyaan haa dorgomu. Hoqqoma teenyarraa Quraana haa qara. Koo barnoota ammayyaatiin yuunivarsiitii irraa sadarkaa takkaffaa qabxii 4n haa baanu. Kottaa dargaggoota, waan gaarii haa hojjennu. Kottaa qabxii babbareedduu haa finnu. Mana barnootaa keessatti ifiif gakkuftee, islaamaas maqaa balleessitee, haatetiis maqaa balleessitee, naannoo kanallee maqaan balleessin. Kottaa dargaggoota, akka namaa haa ta'an. Kottaa dargaggoota, bakka gurguddoon hundi uummata bocolaan laaqamtee jirti. Barannee bakka bocola tana haa sirreessinu. Biiroo irraa boodaa gurguddoon hundi kanuma lafa tetteessi, nama bocolaan laaqamtee, hattuun laaqamtee, qushaashaan laaqamtee. Osoo ati jirtu. Oo barannee haa jijjiirru taarika kana. Durillee barnoota irraa dhoorkamna nuti akka musliimaatti manaammintee jira. Amma immoo wanni takka illee hin jirtu, if komadhu. Dargaggoota keenya, abboonni keenya rakkataniiti. Ati har'a rakkoo takka, uzrii takka ta'ii mattuu hin qabdu dur. Kai habiyya tana achi gad teessee gizee hunda komachaan oole. Komachuun nun baastu, kai haa baran. Isiniin jechuun barbaada. Alla yaa Rahmaan, yaa abbaa arjummaa, nu tahi yaa Rabbii, nutis namumaa. Allahu yaa waahidu samadu, fedhiin koo guddaanii nan sirra barbaadu, kheyrii na dubbifte, hamtuurraa na eedu. Ifii fayyadamee ummata fayyadu, namni ati eeydu abad karaan badu. Alla yaa Rahmaan, fedhiin koo kanuma, nu tahi yaa Rabbii, nutis namumaa. Allahu Akbar. Allahu Allah yaa Allah Allah yaa Rabbii Khaaliqa yaa mootii dachii samiin hundinuu saafaqa ijoollee teenya mee nuu qajeelchi daandii haqaa. Dura nashiidaa nan baasee turte. Ijoollee akka keessanii kana qaceelee arkuun isaanii qaceele. Isaanii akka keessan kana daawaa dhaggeeffatu. Isaanii quraana haffazu. Arkuun natti tola ture. Xabeetti uumamaan ijoolleen jaalladha. Wayitaan ani albama kiyya ka jalqabaa waa'ee ijoollee irra baasu anaa ifiifuu ijoollee micoon raayyaa abbaa macaa takka akkanaan jette maali boo Abdurrahmaan sila abbaa abbaan kiyya jee irraa fakkaata ati teetiifuu ijoollee maal waan akkanaa haasoftaa naan jette. Haa ta'u ijoollummaa irraa kaasee ijoollee hedduun jaalladha isaanii qaceelee harkuus ni jaalladha. Allahu Allah ya Allah Allah ya Rabbi Khaliqa yaa mootii dachii samiin hundinuu saafaqa ijoollee teenya mee nuu qajeelchi daandii haqaa. Alhamdulillahi Rabbii yaa kan dhumne faaruun isaa rizqii nuu kannee ilmaanii nu gammachiisa wal keessa laaqee dhiiraa fi dhalaa wal keessa ilmoo qabaachuun badhaasa Rabbii ogeessa.